Padda ulfinar gaddani sun jira baye le tanda yi hasa wunsa da tulfata hauman dandayin sun tasa jira na barba ciftu baye na barba ciftu tumsi kesan na barba ci sa jilbi kesan na barba ci sa gargar kesan na barba ci sa na cina da baddati hakuma kana dura na kadacha turtane ci be kawani ti adame ko pai da wanta ida fi ittimame wanta murama la fajuda na mi chike san enno fe enko fe sabawa la kada dibbe de ko fe iyila nama wan tajajile kana kabu barbadu wan akasakka gochu barbadu wan tajajile ke nya mormaju akasamni kuni nebbi famni wanta gocha jiru tu jira eni yamedame enko fe sabagidu da gafa kufu achi asfidani gaje betu ga mudi sa ni mai kitti kabu samdi kuni derga gafa dikjima ta gana mati sabaka na kabe injira ite e t-shirt isin fidani rufta na kanibita te gale tinebbi famne e gano politike nya alta ye jigala ta ti fi naqaqaba nabarbaachistu jete dubbatte ti wante tiini wante fi akararen de nyuni karatani satawu qarshi kinyani namoni shebra dabachu dandenyu akshegar gargartan adraisin injenna yoya shama kamjirtu nagaf jalale waqiyo bakajirtan hundamatsini fa bayetu ku youtube channel bon sadisu gutiti harayo tatan subscribe ku churamati ginete debelama video wonnu ti royero tigadisnu dafani akaisingani kismalto beli bana ku chu hindagatana video reaction harati worti de binajir raga tuno saganta kinyat no bol intro na ferraking jalati insab denan injerina male namonni namni nagate virti nagate riyan nagate tamba gay singate mali waqiyo yuna magatama barbada wande ደግሞ ዋቀይ ነማ ገታ ማብርባድ ነማ ነምን ዲሴ ነማ ነምን ገቴ ፐርባድ ዋቀዩ ዘናይብሱ ኮኒ ዱቢ ጅረኛ ጅረኛ ስከሳር ገመጀቹዳ ለለኒ ዋቀዩ አታው ኮኒ ዱቢ ጅረኛት ኡምና ጀቶፍ ከሳቀብ ናምኒ ካናት ጅራቱ ሃላውንዱማ ወዴ ጅራት ኤጋ ጎፍታን በረገዛን አይብሱ ጀቻ ወሪሉ ጃላተንዶ ole yadi ko jis jajjaban pare ni jajjaban tora ga isat wa kayo ni kaba wangela lallabu daf ikuman naman danges yo samut ko kaba tangaru wangela lallabu miti tani ko ni yurakisat afa shaba gudda kanan lallabu kenya gamachu gudda metti egam bayani sinjalle da folo gachu nagati ዋቀይ ሰናይብዙ ኦቦሊቲንገኝ አልታይሽ ገለታ ፋርፈቱ አልታይሽ ገለታ ድኩባ ከቶሪኒ ያደተማ አማሞ ፎዮ ፍቲርጋሽ ቪዲዮ ዳኒ እርጋንቀባ ጂቲ ቪዲዮ ቪዲዮ ዳኒ አቴቲ ሜ ዋን ቼንጅ ቱ አረጊፈን nagawa kayo nagangufta ken Jesus Christos adunya mararretti unduma kesa nagakabunjeta ani opuletti kesa parkatwalta ichigalata hati wa kayo nagargari duarra hafe gargara ne milike ulcha hof kalchai ne taisu dua katasa na ulche kuno amma ostala de manatigalin obbolota ko biye ke sakanjirta koda gubban jedo obbolota ko biye bakke kanjirta adunya mara kada ta gudda waqayyo ndirattina de suda boycha gudda buuda
akan dagaetti oma wanan argesu wanan gurrakootin dagaes himbeku wano himbeku wanan ta'e sammu keessan turre bu'ichi guddaan akka hospitaala lafan ciisaa turetti ta'aa ture kadhate guddaan akka ta'aa ture ergan dammaqeenatti maniiru bolloonni koo deddeebitanii utuu hin nuffin deddeebitanii filan naqee yookaan kaleessan naqee utuu hin jedhin waaqayyo gooftaatti na kennuudhaan waaqayyoon duratti warri na dhiyeessitan kana sana isiniin jechuun danda'u biyya eessaa teessanii Altaayyeen maalirra geesse Altaayyeen attamittiin jirti jettanii iyyaafachuudhaan illee waaqayyoon naa kadhachuudhaan walitti daddabarsuudhaan naa kadhachiisuudhaan addunyaa mara sochooftanii waaqayyoon kan naa kadhachaa turtan hundumti keessa addunyaa marri dachaa dabalaatii eebbifamaa waaqayyo isin eebbisu gooftaa yesuus isin eebbisu dhuguma falma keessanii maleessa du'a isa jedhamu waqaa gargaa'ee argeera waanan ta'eef keessa seeneera waanan ta'eef hamma namoonni dhufanii naa kadhatan kana homaa waanan argees hin qabu nama isin beeku waanan ta'eef inna fayyinni koo irraa sababa iyya keessanii sababa bu'icha keessaniitii jechuudha kanaaf waaqayyo inni waaqaaf lafa uume isin na eebbisu guddaa akkuma kana qabeenyaa keessanii haalan keessa jiru ilaaltanii qorichaa na bitattu ittiin yaalamtu jettanii yaala guddaa naa gootaniittu gargaarsa guddaa naa gootaniittu tumsa guddaa naa gootaniittu utuu of hin qusatin kiisii keessan keessaa baasuudhaan erguudhaan obboloonni koo biyya Jarman irra jirtanis warra biyya keessaa lafan maqaa dha'ee lafan dhiisu waanan hin beenneef addumaan obbolaan koo na gargaartaniittu waan ta'eef qulqulluu waaqayyo gooftaan machaa'ise na eebbisu ammas taanaan tumsi keessan guutuutti na barbaachisa gargaarsi keessan guutuutti na barbaachisa waaldaan birrii 50,000 na gargaaraniiru yeroo dukkanaa yeroo hadhaa bakka yeroo humtuu hin jirre keessa dhufanii waaqayyo isaana kabaju waaqayyo isaana eebbisuuti birrii 50,000 na laataniiru hospitaalatti kanarraa kan hafe isin urgufattanii Altaayyee yaalamuu qabdi jettanii baay'ee gatii kaffaltanii na cina dhaabbattaniittu ammas immoo na barbaachiftu tumsi keessan na barbaachisaa na cina dhaabbachuun keessan na barbaachisaa waan qabdanii jilba keessaniinis wanta waaqayyo keessa keessan kaa'een cina koo dhaabbaddaan isiniin jedha kanaan dura akka dogoggoraatti wanti haasa'ame jiraachuu danda'a inni naaf yaadaniiti tarii yoo kaate yoo as keessaa dammaqxe
maalifituyu footoon koo ka'ee battaname jettee gadditii jedhaniitu haasa'an ijoollee. Isa kanaaf warri gaddita yoo jiraatan dhiifama guddaa isiniin jecha addunyaa kana hunduma. Kadhata isaan barbaada, tumsa isaan barbaada. Anillee takka achas ba'ee waan akkasii rakkadhee waan akkasii kana ni barbaada jedhee haasa'ee isin beeku. Amma garuu haalli keessa jiru haala ulfaataa waan ta'eef kallattii hundumaatiin akkasiin na cina dhaabbattan. Jaalala gooftaatiin isin kadhadha. Amma ammaatti hamma guyyaa har'aatti kan na cina dhaabbachaa jirtan immoo kan naa kadhachaa jirtan immoo waan dandeessaniin kan na gargaaraa jirtan immoo Waaqayyo Waaqarraa ishina eebbisuun isiniin jedha. Obboloonni koo ergaan keessan biyyoota garaagaraa irraa kan na qaqqabee jira. Ammi na qaqqabeera. Ammas gargaarsa keessan nan barbaada. Kiristoos immoo isina eebbisu. Barri jireenya keessanii eebbifamaa ta'u. Ulfina argadhaan isiniin jedha. Baay'ee illee danda'ee haasa'uun isaa irratti ulfaata. Hawwaan danda'een isinitti haasa'aa jira. Na barbaachiftu. Tumsi keessan na barbaachisa. Jilbi keessan na barbaachisa. Gargaarsi keessan na barbaachisa. Na cina dhaabbadhaati. Akkuma kanaan dura naa kadhachaa turtanitti Waaqayyoon fuulduratti na yaadadha. Waan Waaqayyo keessan kaa'eenis na cina dhaabbadhaan isiniin jedha. Yeroo tokko malee isinitti madda obboloota kooti waan taataniif. Egaan obboleettii keenya Altaayyee galataatii fi na qaqqabaa na barbaachistu jettee dubbatteetti waan ta'eef karaa dandeenyuun kadhataanis haa ta'u qarshii keenyaan namoonni ishee bira dhaabbachuu dandeenyu akka ishee gargaartan adraa isiniin jenna. Keessumaatii lafa jirtan hundumaa teessanii Waaqayyoon waa'ee isheetiif akka kadhattan nutis gama keenyanii waa'ee ishee Waaqayyoo duratti dhiyaanna. Waaqayyoo ishee haa gargaaru, ishee haa fayyisu. Waan dhalattee itti uumamteef hojjettee xumurtee akka dabartu yeroo isheetti akka deemtu hawwinaa fi Waaqayyoo isa ishee yaadde hundumaa ishee haa milkeessu jenna. Fayyina akkuma sagaleen Waaqayyoo ergaa Yohaannis 3ffaa irratti dubbatu akkuma afuura keetiin fayyaa taatee foon keetii fi siin kardhaa jedhee namni Waaqayyoo jaarsa waldaa tokkoof achirratti ni dubbata jechuudha. Kanaafis obboleettii keenya kanaa fi Waaqayyoo akkuma afuura isheetiin ishee eebbisee foon isheetiinis akka ishee fayyisu akka ishee gargaaru isheedhaaf kadhanna jechuudha. Waaqayyoo gooftaan macaa lafa isheen jirtu fayyina isheedhaaf haa ergu jenna. Namichi itti mamee raawwantichi beekaa waan itti yaadamee qophaa'edha waan ta'eedhaafi itti mamee waan xumuramaa lafa jirudha. Namichi keessan hin dhufee hin kufee sababa walakkaadhaa dibbedhee kufee iyyilaa nama waan tajaajila kana qabuu barbaadu waan akkas akka gochuu barbaadu waan tajaajila keenyaan mormaa jiru akka sabni kun hin eebbifamne wanta gochaa jirutu jira hin iyyamedhame hin kufee sababa gidduudhaa. Gaafa kufu achi as fidan beektu gaa muudii isaanii maayikiitti qabu. Sabni kun erga gaafa jimaata ganamaatii saba kana qabeen jiraate tiishartii isin fiddanii dhuftan akka inni bitatee galee ittiin eebbifamneef. Zayitii isin fiddan akka inni bitatee galee ittiin eebbifamneef natu qabee jira namichi. Isa booda 1,000 tiishartii 200,000 kadhatanii dadhaban 1,000 gurguranii fixan. Amantaa nuusa amanuu baata. Keeshaadhaan fudhatanii galanii
birri enna iddo tokko tokkotti waa'ee seetana kanaatiin tajaajiltoonni nu